Hayyee. Quraana kabajamaa keessatti nabiyyoota jaha kan ilmi isaa nabiyyii abbaan isaa nabiyyii himi. Ilmi isaa nabiyyii, abbaan nabiyyaa. Dafiga sagalee ol kaasi. Abbaan nabiyyii ilminis nabiyyii. Abbaan nabiyyii ilminis nabiyyii. Abbaan nabiyyii ilminis nabiyyii. Nabiyyoota akkasii jaha. Dafigaa lafa kaa'i. Hin beektu? Hayyee. Nabiyyallaa Ibraahim. Nabiyyallaa Ismaa'il. Nabiyyallaa Yaaqub. Nabiyyallaa Ishaaq. Ishaaqii fi Ibraahim. Yuusufii fi Yaaqub. Suleymaanii fi Daawud. Yahyaa fi Zakariyaa. Nabiyyi yeroo jalqabaatiif Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim je'ee eenyu katabe? Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim je'ee barreesse eenyu? Nabi Muhammad. Miti. Carraa sitti qabdi. Lammaffaa itti deemi. Ja'i. Nabiyallah Ibrahim. Miti. Ja'i. Nabiyyiin osoo ulee isaa irratti hirkatee jiruu du'e nabiyyii kam? Alayhi salaami. Nabi Yunus. Miti. Ji lammaffaa. Nabi Ishaq. Miti. Ja'i. Yusuf. Ah, ta'uu didde. Deebisaan isii Nabiyyallaa Suleymaan alayhi salaami osoo ulee isaa irratti hirkatee jiru lubbuun isaa baate. Qur'aana keessatti jechi fabi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan juu marraa meeqa dubbatame? Hin baranne. Carraa dafi gaa dafi hee? Hin baranne kaa. Anis hin baranne. Hay deebisaan isaa yeroo 31 fabi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan Qur'aana waliigala keessatti akkana jee dubbatame. Jechi kun yeroon inni ka'e yeroo 31. Hayyee. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. اتفوف. والنجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حامد فلينظر الإنسان إلى مما خلق خلق من ماء دافع يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. نجا نجا. Akkuma qixaanni jirutti badhaasni isin. Mootittii waggaa 18ffaa isheetiif aangoo argatte eenyu? 18ffaa isiitti moo? 18ffaa isheetti aangoo argatte eenyu? Hin beeku. Beektu ture. Hin jiru kaa'u sibiila diimaa bitaa dhabee. Laa ilaaha. Deebiin ishiidha. Mootittii Biriitaaniyaadha. Viiktooriyaa jedhamti. Viiktooriyaa jedhamti? Maal sonaan geetuu barii jedhamti. Boqonnaawwan quraanaa kanneen. Harkadheetiin jira lakkii isin gaafadhu hojii haati tolchu haa darsa. Qoy. Boqonnaawwan quraanaa kanneen haamiim jechuudhaan jalqaban meeqa? 7. 7 argatee jira buskuta. Buskuta sana kan. Guyyaan quraanni isa keessa bu'u jalqabe kami? Guyyaa isiniinaati. Guyyaa wiixataa. Guyyaa wiixataa yookaan Ayyaa argatee jira. As kenni buskuta abba lama. Tokko kenni. Abba lama haa. Affarree jira. Gaafii duraa irra deebinee jirra. Kutte finyaan. Eegaltee? Rabbiin quraana keessatti leenca irraa dubbateera. Maqaan inni ittiin isa dubbate maali? Asad. Deebisa. Almudassir. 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 51. Almudassir. Hayyuun aalima ilmaan Israa'el keessaa kan Rabbiin isa ajjeesee gaafiin akki jettu. Hayyuun aalima ilmaan Israa'el keessaa kan Rabbiin isa ajjeesee waggaa 100 booda isa kaasee kan Rabbiin Quraana keessatti dubbate eenyu? Uzayri. Argatee jira. As kan biskuta. Suuraa tami ta suuraa Masiixu Dajjaal irraa haasoytu. Suuratul Kaaf. Argate. Biskuta sanas kan. Gaaffii walii galaa gaafadhu. ምንድን ነው የምኛጣ? Deebisee deebisuu baatee irra dhoosta. ማለት ነው Nabiyyi kami haa uleen isaa jawwee taatu? ነቢይላህ ሙሳ ዓለይሂ ሰላም። Irra dhoosi, irra dhoosi. ማለት Gaaffii sirriidha. Deebisaan sirriidha. Irra maal jechuudha jechuudha? Bakka hin ta'u gaa. Ay, gaarii. Maal jechuudha? Nabiyyoota keessaa ዓለይሂ ሰላም abbaa malee dhalate nabiyyi kami? Yusuf. Yuusufi? Atuu Yuusufi? Atuu Yuusuf? Itti tunfaan gaaffii lallaaftu. Nabiyyallaa Iisaa alayhi salaami. Nabiyyallaa Iisaa alayhi salaami abbaa malee haadha qofa irraa dhalate. Rabbi lizzati ammaa yasifuun. Qabdi. Firii afur eenyuun? Haadha kaa hayyi deebis. Akkatti hin ta'u maa akka. Taayi kan hayyee nabiyyoota keessaa alayhi salaami namni qabamee badii takkaan maletti mana hidhaa darbame nabiyyi kami? Oi, oi gaa itti yaadi. Alqooyi. Oi gaa jarjaram. Takka lama sadi. Namni Yusuf itti deema maal na godhe? Maaliin si godhe? Gaaffii osoo hin deebisin moo'ii. Yoo akkana turte moo'inti. Deebisuuf hin deema. Nabiyyoota keessaa alayhi salaami hajaartii 700 qabu nabiyyi kami? Gaaffii naa jijjiiri. Naa jijjiiri. Hayyee. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami umriin isaa meeqatti waahiin itti buute waahiin itti dhufte? 61. Umrii 40tti itti dhufte. 61 ta'a. Yaa mata dullacha umrii 61 itti buute diime malee. Huccuu ta'e boorsaa keessatti. Haaluma seenu. 61 kamiin jennu? Ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi waggaa meeqatti du'e? Laagaa. Naa qayyir. Akkamitti hin beekne? Qayyir. Lallee jiiste. 63. Yaa Abdallaa 61. Abdullaa 61.